Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Warra sadarkaa obbolummaadhaa beekee eeggate hojiidhaan mee ilaala. Dubbiin jechaami gocha. Nama garii jira, nama Rabbiin qalbii isaa tana xaharee qalbii isaa qulqulleessee akkuma jiruun tiyya barbaachiftuudhaatitti obboleessa eeggachuun barbaachisaadha je'ee warratti amanee ture. Ana moosii laata? Moo isa moo isiidha? Haa dhaggeeffannu mee. Jara lamaan waliin imaltuu deemee biyya biraa deeman ja'a. Hoteela qabatan. Hoteela manuma tokko waliin bulanii yeroo bulanii ganama diinaara 100 maallaqa walitti dhaabbatu walitti ejju kana diinaara 100 kisha isaa keessaa dhabe tokko. Yeroo dhabu maallaqa gaa diinaara 100 jechuun yeroo saditti maallaqa guddaadha beekadhu sharafni isaa. Yaaboo haye ji'a kisha kanaas laalee hurgufee ol ka'ee lallaale maal taate ji'a gaafate. Bar maallaqaan dhabe diinaara 100 keessaa dhabe ji'a gaafannaan diinaara galgala qabaachuu kaminni galgala dee'uu ni jira jeen. Haye amma namatti barnaaf fuudhee jeen. Edaa hirriba sin kaasu jeetiin galgala hirribni na didee fuudhee magaalaa dhaqee waa akkana bitee dhufee ganamaan see kanna jeen. Eegaa tobbaan fuute homaa ta'e miti. Jeen bar duraan hin bachiiseen see lakki hin bachiifne anaaf fuudhee jeen. Akkasi gaa ka'anii waa bibbitan. Boodaan see kanna osuma je'uuniti waa bibbitanii waa wanni isin kennineefi inninis gaa maallaqa tokko ka saahibni isaa obboleessi isaa fuudhee ka beeke qalbiin zig jette silaa ni badeef fudhataa mire. Jaanii guunee fi magaalaa keessaa waa bibbitanii dadhabanii hoteelatti ol dachaanu waan nyaatanii fi waan dhugan fudhatanii ol dachaanu hoteelli dalee duudha qaba hojjeta. Hojjetaan maallaqa san lafa harkee jira. Hodha diinaara 100 keessan maallaqa kana osoo niifin firaasha kanaa fi afata kana qulqulleessuun harkee jeen jechuu. Gugana haye. Aboo teedaa maallaqa naaf fuudhen jettu jennaan fudhu kaa maaltu si dhibe jeen. Maali? Wallaahi dhugaa si himuu jeen. Yeroo ati maallaqa san gaafattu ani kaan hin fuudhiniif hin beekaa. Laakiin ammoo anaa fi ati malee namni mana kana keessa buleen jiru. Sheeyxaanni nu idduu seenee sababa kanaan wal shakkinee obbolummaan teenya buloonni siidhaa hiikatuurra diinaara 100 kanaan bitee waan na bira hin jirre firra fuudhee obbolummaan teenya nu idduun mirkanaa'uu qabdii je'eetiin je'e malee rabbiin na quban qabu akkaan ani obbolummaa teenya eeggachuudhaaf siifin kan na jeetti rabbiin nu idduudhatti eegee nu deebisee fudhadhu haa je'en. Wallaahi mi'aa. Yaa Rabbi akkuma haasoo inni mi'aawu kanatti hojiidhaas nu mi'eessi. Yaa Rabbi obboleessa akkanaa naas siis yaa Rabbi godhi. Warra qadrii obbolummaadhaa sadarkaa obbolummaadhaa beeke laal maallaqa isa bira hin jirre qabeenya ifiin fuudhe jechuu anaaf fuudhe zannii obboleessaa eegee hin tuqaminii aglaqa ala shayxaani abwaabahu kulla subulahu kulla xurree hunda shayxaana cufe. Shayxaanni asiinin as deema jiru cufe maalin wal shakkanii olii wajji waa dalagachuun hin hafne. Achuma wulee adda deemuudhaan dhufa. Dura bar namni kun dura wal zanni wal fudhata. Hamtuudha wal fudhata. Osoo je'uuti adda nama duraan guyyaadhatti taraa 5 wal harkuu fadhuutiitu taruma 2 3 wal harkaa. Osoo jedhanii guyyaadhatti taraa 1 wal harkaa. Osoo jedhanii walii guyyaa kana wal harkuun fadhu torbaanii wal harkaa. Osoo je'uuti walii wal dubbata. Wal duuba dubbata. Addaan deema. Waan gaafa wal taha waliin dalagan hunda walii wal diiganii toltuu hamtuudha jijjiiranii olola walirra oofanii dheengadda wajji nyaatan kalee addaa nyaatan arra wal nyaatan sadarkaan akkasitti deemti. Shayxaanaaf karaan banina. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim ja'a. Fataa ja'a jiraadhaa malee obboleessa qabeenya keetirra obboleessa kan keetii jabaadha eeggadhu. Gariin bar waan hin jirre moo. Haqa himee rabbitti hafuun naarra jira. Ani haqa himee akkana ta'uun naarra jira je'ee waan xiqqoo takkaa jechaa obboleessa dhabuurra humaa ji'iti obboleessa jechaa waa dhabi obboleessoo isa dhabuurra xumura irratti wayin jaala wayin isin yaadachiisa. Ummanni nu dura dabre kini jenna. Laysa caziiman an tasnaca fi aamin alfa sadiiqin ولكن العظيم أن تصنع صديقا لألف عام. ما مقصود كذا قفان أفان أوروبا تسديدي بس أكيد جي. وقعت كوكيزتي أبليس يوكين جالل كومة كهرون چمين أنجا أبوجي. لكن جالل تو وقع كوم تو كهرون چمين أنجا مجي. ران سديدي بس رجيزني كجي. لال وقعت كوكيزتي صاحبة obboleessa kum tokko horuurra kanaas bartee jalaa naqaa jalaa darbaa deemuurra tokkuma kaan waggaa kum tokko wajjin hin deemtan horuu jabeessuu jechuun tokkicha san gaa jechaatu isarraa sin dhufa obboleessa wanni kun ni jirti jiraattoo ittiin deebiinuma bar walii adda muranne jechuudha mi bar dubbiin jiraachuu dhabdu hoo haa waan faradduun ni deemtu bare. Hanganuma bar waan way bakka inni sillaasi zaddanuu jira waan ati fi quban qabne nabira jirta jin kala nabira jirti jin gurbaa maallaqan fuudhin fuudhe jee bar maaliif kanniif rabbi irra dhiifadhu nama tokko iddoo irra dubbanne gaaf tokko wayin isin hima akka akkas hin taaneefin isin hima maallaqa tokko irra wal qaban wanni san akka 50,000 fakkaatti moon hin yaadadhu hanga taate. Kunis siiqanne je'an kunis naan kannine je'an boodarra maal je'a kan naa kanni je'uun kun wallaahi isaa dhiisuurra irraa fuudhee masjida rabbiitii sadaqachuun naarra jira je'a wallaahi jee saniin jee yaa obboleessoo masjida sadaqattuuf sanirra obbolummaan teessattuun akka haftu isa kanaa dhiiftee wajjin waa dalaydanii masjida sanarra 50,000 kanne taafi. Gaafa immoo wajjin hin jiraatan 500,000 kan nuufiin irra jirtu hin jeeni namni san karaa san qalbii itti hin goone laakiin isa kana akkana godheetiin khayrii dalaga jechuun isa kana laafuunu isa kana if beeksisuunu isa kana illaa namni laaccelloo qabullee dhiisaa isa beeksiftee khayrii isa daleessisuunu sawaaba saniif tana muraa tana jaaraa akka hin deemne waliin akka deemnu jechuudhaan isinidhaa megaa'e waan guddoo akka irraa barattan. Abdiidhaan qabaa waliin gee yaada isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.